Jaallatamoo saba Waaqayyoo duraan dursa nagaa Waaqayyoo isin gaafadha akkam jirtu nagaa keessanii warri nagaa qabdan ani nagaadha jedha warri nagaa qabdan ammallee irra deebi'aa ani nagaadha jedha iddoo nagaan hin jirretti Yesuus nagaa namaaf kenna iddoo fayyinni hin jirretti Yesuus fayyina namaaf kenna eeyyee ani maqaan kiyya Gaaddisee Sanbatoon jedhama Yesuus jiraatta Bakkin jiraadhu alamteenaa ma keessa jiraadha magaalaa alamteenaa keessa jiraadha Waaqayyo maal si godhe Waaqayyo gochaan naaf godhe taa'ellee jilbeenfadheellee ciiseellee dhaabadheellee dubbachuullee danda'u waan narra baay'atuu fi garuu dhaabadhee manii hamma Waaqayyo na gargaare dubbadha Waaqayyo guyyaa gaafa sanbata guddaa namni qubi keessa dhukubu hachi as ba'i quba keessa dhukuba jettanii yeroo isin na waamtanitti yeroo si waama Waaqayyotu si keessa goree na waame achiin booda bakka Waaqayyo gaafa na waaman achi asan ba'ee isin naaf kadhattanii quba kiyya bichaa utuu hin ta'ini Waaqayyo quba kiyya dhalatti iyyuu dhukkuba addaana keessaa buqqise galanni isaa ga'u. Mee galateeffadhaa fi Waaqayyoodha. Dhibeen kun maal ture quba keetiin ala Waaqayyo ergaadhaan karaa nama Waaqayyo ergaan dubbatamu namni qubni keessa dhukkuba nani as baate quba keessa qabsi dhukkuba ture. Quba kiyya kanan na dhukkuba. Quba kanas dhukkuba. Achiin booda bakka kabiraa immoo 2009 ji'a sadaffaa keessa dhukkuba lapheetiin qabame. Utuun rakkadhu maatii kiyyatti illee himne firoota kiyyatti illee himne yeroo kadhadhu yaa Waaqayyo guyyaan keenyaaf haga'u. Guyyaan keenyaaf haga'u inni dhalootaaf ga'e guyyaan keenyaaf haga'u yoo guyyaan kee ga'e ani yoon fayye siif saba kee gidduu dhaabadhee gochaatiin naaf goote hoolmaatiin naaf goote siif saba kee gidduu dhaabadhee dhugaa siif baa jedhee Waaqayyoon kadhachaa ture kun mata duree gosa isa jalqabaadha. 2009 irraa kaasee 2009 ji'a sadaffaa keessa. Achiin booda bakka dhibee kanaan inuman rakkadhaa namatti himadhu mana qorichaa illee dhanneen mana qorichaa dhaquu fi ani baajata illee hin qabu fira na gargaaru illee hin qabu firreen fira caalu Yesuusiin bichaa qabaan. Achiin booda bakka Waaqayyo guyyaan isaa gaafa ga'e jedhu gaafa guyyaan ga'u Waaqayyo lafa namni nama nagarreetti nama arga waan ta'eef ka'inaan jettanii gaafa sinaaf kadhattanii achumaan dhibee laphee kanatti illee fayyinni guutuun naaf ta'e isatti illee bilisa ba'e. Sanbatuma deeggaddaa. Sanbata kasaati. Waaree boodi. Waaqayyo si bilisa si baasa. Waaqayyo bilisa na baasa. Waggaa torbaaf diiretti. Yeroo dhibee kana sirra ture maal gochuu dandeessu turte? Hani yeroo dhibeen kun narra turu dhukkuba kanaan yeroo dhukkubsadhu ani ba'aa ulfaataa baachuu hin danda'u nyaata nyaachuu illee hin danda'u yoo nyaadhe illee na dhukkuba na hirqifachiisa mataatti achi ol dhadhaata. Bakka namatti hin himadhu kophaa kiyya bichaan Waaqayyoon bichaatti himadha Waaqayyoon bichaatti kooluu galee Waaqayyoon bichaan kadhadhan ture. Waaqayyo guyyaan isaa geenyaan guyyaa gaafa sanbata guddaa hidhaa kanatti na hiike maqaan isaa eebbifamu. Dhibee waggaa meeqaaf sirra turedha jechuudha. Waggaa torba. Waggaa torba dhibee sirra ture bakka lakkoofsaa dhabee dhufte. Gaafa si kadhatamu kaasee. Gaafa naa kadhatame kaasee dhibeen kun na keessa jiru. Ergasii maaltu dhaga'ama? Ergasii nagaa guutuu gammachuu guutuu yeroo marayyuu kadhadhu sa'aatii 9 sa'aatii 10tti ka'ee nan kadhadha kun obboleettiin koo hin beekti maatii keessa jiraadhu illee maatii baay'ee bakka Waaqayyootti illee baay'ee maxxanamniti garuu yeroon kadhadhu isaan illee hin gammadu gammachuuma guddaatu itti dhaga'ama. Ameen si wajjin Waaqayyo galee uffati. Dhuga baatiin lammaffaa kun maal ture maal dhuga barbaada? Isheen obboleettiin koo kuni maatii Waaqayyoon hin beekne keessa jiraatti maatii gooftaatti kooluun galle keessa jiraatti. Garuu waggaa lamaan dura walguyyaa gaafaani mana sana seenee kaasee seenaan qoradhan ture maatii seenaan qoradhan ture. Maal taate waa ishee as? Isheen dhukkuba hafuura seexanaatiin qabamtee jirti. Hafuurichi hafuura digimtiidha jedha gaafa kadhatameef irraa lafaan lafu. Hafuura kana gaafa yeroo itti ka'u bakka baay'ee cannaqamti in kuffisa. Utuu dhaabattuufaa kufti utuu deemtuufaa kufti. Utuu buna dhuguuf jedhaniifaa kuffisee maatiin buna dhiisaniifaa dhaqanii bira taa'anii ba'u turani. Achiin booda mucayyoon kuni ati waldaa dhaqxaa cheerchii dhaqxaa jettee na gaafatte turte. Ani cheerchii si duukaa dhaqaati gaasheen gaafadhaati gaashii ati illee naa gaafadhu naan jette. Cheerchii dhaquudhaaf? Cheerchii dhaquudhaaf. Kanaan durallee cheerchii dhaqaan ture cheerchii keessaa na deebisanii maatii kootu naan jette. Gaafa dhibeen kun itti ka'u eessa keessaa turan akka fiigee qoratteetti akka beektutti? Gaafa dhibeen kun itti ka'u dhibee kana yeroo dhiphachaa turte seeni
Arsii keessa illee deemeera jettee Adamaan illee deemeera jettee Arsii keessa mana namaa mana sheekaa turte achitti illee fayyuu hin dandeenye sabala kan jedhamullee bakka qeessonni itti tajaajilanii warri Ortodoksii achi illee deemte achitti illee fayyina argachuu hin dandeenye achi mana cheerchi iyyuu cufaa illee deemeera jettee achitti illee fayyina argachuu hin dandeenye Waaqayyo lafuma kanarratti fayyina guutuu isheedhaaf laate galanni isaa ta'u. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Ishi gaafa gara kadhannaatti deebi'u taatu maal ture akkamitti gara lafa kanaatti akka isheen dhuftu taasifame isa kana dubbadhu. Gaafa sana du'ee biyyeen irra deebistanii galtanii ishii immoo nyaachuudhaan malee maallaa gootu ani mana Waaqayyoon naqa mana raajii balaa itti nageessa isa Waaqayyo guddaa ittiin hojjeta hojii dinqisiisaa ittiin hojjetaa jira namoota baay'eetu dhaqee achitti fayye ani ammaaf naan taphattu maatii isheetiin jettee hin boossi ganamaaf galgal achi booda maatii ishee maaloo akkam goona mucoo akkam goona jedhanii na gaafatanii abbaan ishee achi booda gaafa isaan na gaafatanii bakka Waaqayyo lafa inni itti furmaata namaaf kennu hin beekamu kanaan dura mana ishee gotaa deemtaniitu Sabalallee deemtaniitu bakki isin hin deeminin jiru Waaqayyo lafa sana irratti furmaata laachuuf danda'a nama kanaafi haa deemtu gaafan jedhu bakka ishi bakka dhaqeen mucayyoo koo tokkoon mari'adhee dhufa jedhanii achiin booda dhaqanii bakka gadaa guyyaa sana halkan gaafa sanaa itti bo'aa bulanii bakka bira ta'anii itti bo'aa turani bakka ija galagalchite adii ta'ee bakka gororri afaan irra gayyaa'ee bakka nama du'aa mataate bakka seenoof hin beektu bakka qabanii bakka ceebsanii achi bira ta'anii boo bakka carraa kee maalisi godhe dilii kee mucaakoo maalisi godhe mucoo jedhanii bira ta'anii boo turan anillee takka bira dhaabadhee boo dhaqeetti barii nyaansaa qabanii fidanii Waaqayyo sitti irraa hiike Waaqayyo sitti dhaasee hiike Waaqayyoodhaan